Marka funi kabajam tota dawato televijini OMN hamo hudunisi nagisisa odu walin hanila lisandri sadam. Ethiopia kesati namoni dabalata sadita mission coronavirus inkabamu akamirkanai ministeri faya beksisi. Ministeri faya kajadeti saati didami afur kesati namota kumalamaf dibasa galib didami jaf korano laboratori tasifamejra. Namota kabaman kesa afurtami sadit nama virusi cangkabame walinisti senai malabiyala. Kanin kamnes akataan mirkane famira namota kabamman kesa 72 magala mumme biya tv kan oromia finfinne shan na oromia burayu sabata arsi fi shawabati jedame jira kanina fan kesa fur nanno tigray tokko nanno amara sadiamo nanno somalia akataan ipsichini agarsisa ethiopia kesati lakopsi namota virusi coronatin kabamani kuma tokko fi dibbala mafshantami torba kate kana kesa dibbala mafkuda torba bayyanachu ministeri faya beksisera waligalan hanga mati namota 12 mo ibe kanan lubunisani daba mejer motuman duchadan gabasna ministry international dogogora jechun mata satu dogogora jedu ogeyinsera kajeraniti gabasa fulanga kana qabufi raga qabataman deggerame mormun yo barbachise raga qabataman mormu male ipsu masanan dogogora jechun sirrimiti jedan inuma furma tarakkomu datif barbadutu falas jedame jira gabasitane akattanu tiliat diita mirgana moma ajjecha fida akasumas dararri anno amara foromia kesatti hammachu saf gabasa qoranno dabanna ministry international kuyota murasa dura basin walqabate yadonni dugdebi adda qama motu marraste namota dunfarra kenna majru gabasni qoranno ministry kun fula torbata maul kantau yoto mati midamtota akasumas midamtota dararri rattra wote kallatti dan hasobsisun ragaqin dai tawsas bua qoranno sanarratti kanibsame ture qamota garagara kana wasarratti midara wotefi awasa midan irratra wotame dubbisuf yali tasisen gamana anno amaratin bulchin sanagenya nanicharra yada fudachun qindesusas gabasnechini hima hata umale gochawon mirgadalana masarban kanjiratchon oromia godina gujji matankulkulle fachudaf motumana anno oromia yoro garagaratti qunnamuf yali tasisenaf milkofne qamni motuma oromia na dubbisuf fedin qabanne kanjeru dabanna ministry international kome ummata oromo kanaf debi motuma barbada turusa dubata gabasa ministry kanan welkap sun ipsawajir communication oromia biro nagenyo oromia walittan sun sabai malef kenan kesatti gabasna ministry base sirrimiti madalawa miti dugarra kan fagatefi diban qamamotu maceum saunde su barbadus irratti mullate rajechun irreddebin dubba tamajira ittigafatama wajira communication oromia kantan obogetacho balcha kajeranitti gabasna ministry kun gabasa madalawa kan intane yoto wan motumman irawatin rawate jechun gabasichi wan sobaqinde sejechun qoran ministri kana keku haluma wal fakkatun ittigafatama wajira nagenya oromia obbo jibril muhammad gabasna ministri gabasa madalawa kan intane fi gabasa sobati yada gartokke kan ofu dajechun gabasa kana fawasni gurake nun qabus jedu yada qamole motuma kanan wal qabate ayun sera omn bilbilandu bise dokter ipsada balammo ipsi motuma ambase kun wanun jennu qofattu dugada kan biran soba karaki ye qofattu sirri dajechu yote male gabasna ministri kun adem sokorno on tokordofu qabordo fekan yaate da jechun ifsaqa mole motu ma kana qeku e durayu ina manu ida ni rane gene male jennan wano heje tanin beku amnesina loje te bakatina tindaw fulala ma tokko buji fi amara bakatokko onda oromia case de me odo hoje investigation igi na base hoje tera te kana chala yon na mi fisuto garu jere kuni hadu ma duri te na kam kan sa ya mote hadu kutu hunda jera no fa msigna da man kana fi hadu kutra ndi abansani kana duro wan amnesty jer wan human rights watch jer wan un human rights commission jer tokko fa tani inde ka garu amma sa kuni mi tuma tifwani hinde kun war kale za amnistin iya fi turu inda da ban se ndi yu amma de beni amnistin ka wanira neori be liberalism ira da mi sa democracy ti be bi yero ni war ka za maro fin cher garu yo fitta nan kugu wa amnistin wan je kun kiji ba data wayen information ga ha wadon ka ba tin gama sokko mi cha de ni hoce ti yero ni wadan amma yu karam ba da be wa mani naman sani kaman sani bakajrut amnistin is ofe freely hojete tiskasi gorani debeti gorani kanano singone kanano nutu gode dani basu ninda ma mara konga bugo umman oromo kanara tinoti hochu kaba ma what we have to do mutmal gochu kaba amnistin war gira dunya war gira garu
nuti margo chuga manjiro hihi nikidevi ni wadevi na mbe jera kanara akasi nargana tugasi nargana tugasi ndubatu akasi no jetore ni yaka nama zakoza koromo tokoti yade yade ergani yadu isi turira Korono na ministu kun aget ya dunia arga chudan di tamir gana mo mah biya kenya ke setra wata majra chusah matau du media le gur gudda tasisus sarar kamo tumana no romia rol darbun mo tuman federala ipsatala ya fula toko minister haja alam barre famena lati ipsigan media af kenna menjuru baka sarbam ni mir gana mo mah ke setra wate oromia af nano amara yoto angga mati gabas na ministu kun sobah siris miti faches ni jor sarar kamo tumana no romia ko fatila tame hata umale ipsi minister haja ala Dimma kana ilalchi sumbasi ammo falla yada kamole mo summana noromia tejra akka ibsa ministera jalatti gabasni kun wal madala tawbatus yakirawota mejedame duga yotef sicci qorno naddabasni debila na kan jeruda Hogganaan biro bulchiinsaaf nageenya oromia obbo Jibril Muhammad Amnesty International yada akka kenninu nuin gaafanne jechuun waakkatan Amnesty International garu irra deddeebiin gaafatan ture jedhe yaani kenya keessan jiru jedhanii waakkachuun mootummaas waan hin taane jedhe jira mallasaa dirribsaatu obbo Jibril bilbilaan dubbise ibsa kennitan keessatti humnooti harka tokkoon sertifikeet harka harka tokkoon immoo meeshaa waraanaa qabatanii socho'antu jiru jettanii humni kun eenyu hundumattuu wanni isa kiyya giddugaleessa godhattee gaafii dhiyeessitee waan ta'eef gaafiin isaa gaafii ergaa siyaasaa qabu akka ta'e naagala sarratti waan gabaabdu jechuu nan danda'a humnoonni gama tokkoon meeshaa waraanaa gama biraanii sertifikeetii qabatanii socho'an biyya kana keessa akka jiranii hawaasas ni beeka nutis qorannaadhaan harkaa qabna isaanis gochi isaaniitiin qalbii ifaatu itti amanu malakka hojjecha oolan guyyaa guyyaadhaan waan beekamuuf suni eenyu eenyu guyyaa aduun isaa gahee ummataaf ibsuun hin danda'ama kallattumaan kaleessa gaa humnoota akka kana jettanii humnoota sertifikeetas qabatanii meeshaa waraanaas qabatanii jirantu socho'u jettan ummanni waan isuman siin jedhaa jira kan siin jedhaa jiru yoo adeemsa miidiyaa akka ta'u taate yoo adeemsa siyaasaa taate isa yeroo biraa dubbachuu hin danda'ama yoo adeemsa miidiyaa akka ta'u taate adeemsuma miidiyaatiin isin gaafata adeemsa miidiyaa yoo akka ta'u taate na dhageeffachuu qabda waan ta'eef atillee dhageeffataan jira mee kanaafani pireeshari walitti uumuu waan nurra hin jiraanne miidiyaa jechuun bilisummaa kan kee qofa osoo hin taane bilisummaa nama dubbatee illee eeguun dirqama waan ta'eef bilisummaadhuma eegaatuma mee wantoota kiliir ta'u jiranii waan ummanni baruu barbaadu kanarratti isin gaafanu waan immoo kiliir hin taane ummanni baruu wantoota qabu kanarratti isin gaafataa jirra eenyu jedhee tamma namni marrajaan kun dubbiin naannoo kanatti jiru wanna gocha kana eenyu akka itti hirmaatu namni irratti raawwatuu fi namni sadii ni beeka ummanni keessatti raawwatamu ni beeka namni dubbiin irratti raawwatamu ni beeka warri mootummaa ni beekna gama mootummaa wanti beektan maalinni waan jedhuuf barbaanneeti nuti isuman jedheen ammaa fi dhimmicha kanarratti wanti barbaachisaa ta'e qindaa'ee yeroo barbaachisaa ta'e keessatti uummata bira gaha kan seeraan laalamus ni jiraata seeraan ni ilaalama kanaa olammaaf ibsa bal'aa kennuu waan hin barbaachifneef akkuma kun qofti hubatamu barbaadame waan hin jirretu gabaafame jettani gabaasa Amnesty International keessatti gabaasni kun egaa diteele fuula 72 gabaasa kana keessa wanti hin jirre meessa kam mee wanti qabatamaadhaan lafarratti hin jirre jedhamu gaafiin kan kee gaafii jaallajoo harkaleessa poostii godhe waan ta'eef achirratti yoo laaltan gaariidha deebii kenneera waan ta'eef kallattiin nuti miidiyaadhaaf sagalee keessan hin barbaanne waan ta'eef rakkoon as keessa jiru ibsi gahaan kaleessa kennamee jira natti fakkaate Amnesty International wanni ibsa inni kennarratti hanqinni inni qabu maal akka ta'e karaa guutuu ta'ee wanni ibsamuun isarra jiraatu ibsamee jira sababoota Amnesty International wannaa inni dhiyeessa irratti hanqinni inni qabu afur ta'amee jira afran suni sirrii mitii yoo jettu taate isarratti ibsa gaafachuu hin dandeenye. Gabaasni kun dogoggora taateewwan bakkeewwan garaa garaati Amnesty International ragaan qaba ragaa qabatamaan qaba dhee gabaasni kun dogoggora qaba. Amnesty International hanqina gabaasni isaa hin qaba kana waan ta'eef. Taateewwan sanarratti garaa garaatti amma namoonni. Deefiin jedheen jira maasiin jedhe sitti fakkaate yoo irra deebitanii gaafii biraa
ergama siyaasaa biroo walitti qindooftanii geggeeffachuudhaaf akka qophooftan walii galama. Namni wanni hubatamuun irra jiraatu immoo deebsii akka qabaatu barbaachisaadha. Amnesty International sababa afuriin hanqinna gabaasa isaa keessa jiru ibsamee jira. Lammata sababa afran keessaa tokko biyaazinasii qaba. Gartummaadhaan kan guutame. Gochi wannan dhaabbanni dhimma addunyaa irratti gabaasa dhiyeessu tokko gartummaa qabaachuu hin qabu. Mootummaan irratti hin gaafatamne. Yaada irratti hin kennine. Gara biraatiin immoo iyyuu gochoota biyya kana keessatti raawwatamaa ture hedduutu ture. Gochoota biyya kana keessatti raawwatamaa ture karaa guutuu ta'een hin ilaalle. Kana bakka ta'etti gabaasa inni dhiyeesse gabaasa guutuu ta'eefi isarraa ka'eetiin konkuluujiin yookaan xumura tokkorra nama geessuu danda'u akka hin taane akka hubatamu jedhamee jira. Gabaasa sana keessatti jechaan bakka kanatti jedhee ragaa qabatama wantoonni dhiyaatan sun akka mootummaatti inni fudhattu moo gabaasni kun guutuutti dogoggora jechuusin. Waa'ee Amnesty International ani ibsa irratti kenne. Amnesty International gabaasichi kun dhugaadha jedhamee fudhatama argatee sadarkaa mootummaa Itoophiyaatti rikoogaanaayizii gochuudhaaf yookaan wanne jechuudhaaf ennu ibsitti kennuudhaaf kana jechuudhaaf akka mootummaa Itoophiyaatti mootummaatti dhiyaatee gamagamamee dhimmoota taatee dhoowwan taatee jedhame san irratti karaa guutuu ta'een hin ilaalamne. Gama mootummaatiin keessattuu Amnesty International kan jedhe biiroo keessan dabalatee odeeffannoo argachuudhaaf irra deddeebidhaan isin gaafataa ture akka yaanni gama mootummaatiif keessatti hammatamu. Yeroo sanatti gaafatamtammoo hin gaafatamne akka yaanni keessan keessatti hammatamu. Nu gara keenyaa biiroo Amnesty International waan nu gaafatees hin qabu qaamaanis bilbilaanis. Xalayaadhaanis waan nu gaafatee hin qabu. Gareen xinxaala kana gaggeessan miseensota baa'uuti jettanii maqaa isaaniitu eeruu nan danda'a jettan kaleessa ibsa keessan irratti eenyu fa'aatti gareen xinxaala kana gaggeesse? Gareen xinxaala kana gaggeesse isaan iyyuu anaaf akka naa galutti akkamittiin fudhadhasi fakkaate. Qaamni bobbaase yeroo bobbaase nama bobbaase akkaataa itti bobbaase qaba. Seera guutee bobbaasu qaba. Kanaaf dokumentii isaaniitii fi warra bobbaas irraa argachuu hin dandeessa dheeyyaadha. Eenyuun qabatamaa ittiin beekneettan amma kaleessa ibsa keessan gubbaarra tibsuu yoo barbaachisesi jettan bakka kanatti abaa'uudha warra miseensota abaa'uuti jettanii kun immoo uummataa fi kileer ta'uu qaba akka hangawa mootummaa tokkotti itti gaafatamuun maal odeeffannoo ifa taasisuudhaaf. Innis fuulduratti ibsamuu danda'a. Mootummaan Itoophiyaa gabaasa dhiittaa mirga namoomaa dhiyaate fudhatee tarkaanfii sirreeffamaaf hojjechuutu isaaf falaa jedhe Amnesty International. Dhaabbatichi ragaa qabatamaa irratti hundaa'in gabaasicha dhiyeesses jedhee jira. Yaada gama mootummaan itti dabaluuf yaaleen mootummaa dhumatu yeroo sanatti dides jechuun dubbata. Mallasaa Dirribsaa dabalataasaa qindeessee jira. Amnesty International dhiittaa mirga namoomaa humnootii nageenyaa mootummaa Itoophiyaa raawwataman. Qorannoo waggaa tokko oliin mirkaneeffadhe jedhee tibba kanaa ifoomsee jira. Gabaasni kun ifoomu hordofee mootummaan naannoo Oromiyaa qaamota lamaan ibsa kennee jira. Hoogganaan biiroo dhimmoota kominikeeshinii naannoo Oromiyaa Obbo Gitaachaa Baalchaa ibsa gidduu kana dhimmicha laalchisuun kennaniin gabaasni kun dogoggora ta'uurra deddeebiin ibsinaa jedhani. Gabaasa Amnesty International dhiyeesse keessaa isa kamtu dogoggora akka ta'e gargar hin baafne Obbo Gitaachaan garuu duuchumaan gabaasichi dogoggoraa jedhanii jiru. Hoogganaan biiroo bulchiinsaaf nageenya Oromiyaa Obbo Jibriil Mahammad immoo gabaasni kun yaada gama mootummaan jiruuf keessaa hin qabu kanaafuu hin fudhannu jedhani. Amnesty International immoo gabaasni dhiyeesse tokkoon tokkoon isaa ragaa qabatamaan kan deeggaramee jedhe. Amnesty Internaashinaalitti itti gaafatamaan mirga namoomaa naannawaa gaanfa Afrikaa Obbo Fissaa Takilee mootummaan gabaasa qabatamaa kana mormuu dhiisee otoo rakkoo mudate furuuf hojjetee wayyaaf jedhani. Mootummaan kun jijjirameera kan ofiin jedhu yoo ta'e akkuma warra isa duraa gochuu uumame qaama biraatti qabu dhiisee yookaan sababa baay'isuurra rakkoo uumame qoratee uummataaf beeksisuu yookaan immoo qaama hiika kana raawwate seeratti dhiyeessuutu. Uummatas ta'e biyyatti fayyada. Yaanni mootummaa keessatti hin hammatamne kan jedhamuuf immoo yeroo gabaasni kun qindaa'utti yaada gama mootummaa itti dabaluuf yaaliin dhaabbatichi hin taasifnee hin jiru jedhani. Yeroo sanatti mootummaatu fedhii dhabee jedhanii jiru Obbo Fissaa Takilee. Qorannoo kana yeroo gaggeessinu
qaamolee mootummaa irra deddeebiin karaa adda addaatiin dubbisuu yaalleerra. Hedduu isaanii biras qaamaan deemneerra. Xalayaa imeelii fi bilbilaanis deebii akka itti kennan afeerrus waajjirri mootummaa eeyyamamaa ta'e tokkollee hin turre. Fakkeenyaaf ministeera nageenyaa qaamaan deemne yeroo dheeraa erga nu eegsisaniin booda nuun mijanne jechuun sababa garaagaraa uumanii nu deddeebisaa turan. Mana murtii olaanaa federaalaa ministeera ittisa biyyaa biiroo dhimma nageenyaa oromiyaa fi kanneen dhimmi kun ilaallatu hundaaf iimeelii barreessineerra bilbilas bilbilaafi turre garuu hundi isaaniiyyuu deebiitti nuuf hin kennine. Amnesty International mootummaan yaada kennuuf hin dide otuma jedhu. Mootummaan federaalaa Itoophiyaa immoo dhimmicha ilaalchisuun karaa ministeera dhimma alaatiin ibsa baaseen gabaasichi gartokkeedhaa jedhe. Maaliif akka yeroo amnistiin yaada akka kennanii gaafatu deebii kennuu didanii gama mootummaan wanti jedhamee hin jiru. Mootummaa Itoophiyaa fi duuti lubbuu namaa tokkoyyuu fudhatama hin qabu jedhe ministeerri dhimma alaa. Akka gabaasni Amnesty International jedhutti sarbamni kanneen akkasii mudataniiru taanaan qorannoo alaabaa ta'ee ni gaggeessina sii jedha ibsi ministeera dhimma alaa. Quuqamtoonni mirga namoomaa garuu mootummaan Itoophiyaa qorannoo walabaan taasisa jechuun waan hin fakkaanne jedhu. Gabaasa ragaa qabatamaa tarreessuun dhiyaate balaaleffataa qorannoo walabaan taasisa jechuun waliif faalladhaa jedhu. Kana caalaa karaan faala ta'uu danda'u mootummaan qaamolee gochaa dhiittaa mirga namoomaa kana keessa harka qaban seeratti dhiyeessuudhaa jedhanii jiru quuqamtoonni mirga namoomaa. Mootummaan gabaasa dhiittaa mirga namoomaa Amnesty Internationaliin dhiyaate mormuu dhiisee rakkoo mudate furuuf hojjechuutu falaa jedhan jiraattonni godinaalee Oromiyaa garaagara. Jiraattonni OMN fi yaada isaanii kennan dhiittaa mirga namoomaa uummata irra ga'u itti baateen isaa maal akka ta'uu malu mootummaan amma jiru warra isa dura tureerraa hubachuutu feesisaa jedhan Mohaammad Siraattuu qindeesse. Torbaan kana keessa dhaabbanni mirga namoomaa Amnesty International Itoophiyaa keessatti mirgi namoomaa sarbamaa akka jiru gabaasa dhiyeessee ture. Mootummaan naannoo Oromiyaa immoo gabaasni Amnesty International dhiyeessee gabaasa dogongoraa akka ta'e ibsa baasee jira. Amnesty International gabaasa kana waggaa tokko oliif hin qoradhee ragaa dhugaa irratti hundaa'eetiin qopheessee jee. Jiraattonni godinoota Oromiyaa garaagaraa dhimma kana ilaalchisuun yaada OMN'iif kennaniin gabaasa ragaan deeggarame dhiyeessee jiran. Inumaa rakkoon humnoonni nageenyaa mootummaa uummata Oromoo irraan gahan kan himame irraa kan hafeetu caalaa ja'anii jiran yaada kennaniin. Amnesty International yaada inni dhiyeesse rakkoo uummata Oromoo irratti raawwatu hanga tokkollee gabaaseera. Muluu gabaasullee baase hanga tokko gabaaseera jenna malee kan hafe caala jenna gama keenyaan. Waan gabaas yaada dhugaa yaaduma uummata Oromoo irratti hacuuca mootummaa kanaatiin dararama uummata Oromoo gabaaseera hanga tokko. Kanaaf immoo kan miidiyaan kun biraan geenye immoo osoo argee baay'eetu jira jenna malee soba miti dhugaadha. Dhugaan kun iyyuu hanga tokko persentii 25 kan bakka darbannee yaadan akka keenyatti persentiin 75 fayyadamu. Mootummaan gabaasa kana mormuu dhiisee rakkina kanaaf furmaata kennuuf xiyyeeffannaa kennuu qabaa jiran. Gabaasa Amnesty International firraa faccisuuf jecha qabata biraa barbaaduun fudhatama hin qabu jaanii jiran jiraattonni kanneen. Dhugaa baasuun immoo seeruma. Maaliif mirgi dhala namaa eegamuu turre jira erga jedhanii fi mootummaan kun soba jechuurraa akka soba ta'e namichi koominikeeshinii takka dubbiinsaa kun deebii kennuudhaaf bayeessa. Garuu dubbii inni kennu ariidhaanii humnaanii miti akka namatti. Kun kana koleedhanii tooftaadhaan namatti erguu lamaannu kennuudha malee waan uummanni laphee namaatti kan hin qabne kennuunsaa seera miti. Soba jechuun dura gadi bu'ee waan kan aarsuu irra jiraatan malee wanti soba ta'e hin jiru. Amnesty International immoo birrii fooyin immoo gartuu tokkoo hojjeta garee tokkoof dhaaba tokkoof hojjeta osoo hin taane mirga dhala namaaf kan falmu waan ta'eef. Nuni dhugaadha. Kanumatti immoo nutti xiqqaadha kan inni dabarsa jiru jenna. Keessattuu lixa Oromiyaatii fi bakka garaagaraatti rakkoowwan humnoota nageenyaatiin uummata mudachuu jiran mootummaan ifi isaatiif ni beekaa jaanii jiran. Ajjechaan uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru dhaabbachuu qabaa jedhan jiraattonni godina Horroo Guduruu Wallaggaa. Jiraattonni OMN fi yaada isaanii kennan qaamoleen ajjechaa malee uummata irratti raawwatan seeratti dhiyaachuu qabus jedhanii jiru. Uummanni Oromoo yeroo hamtuu kanatti tokkummaa isaa cimsuudhaan roorroo itti dhufuu malu darbu akka qabu hubachiisanii jiru. Beenyaa Shuuramuu dabalata qaba. Nuni Oromoodha. Oromoo taanee dhalannee dhalachuu nu ajjechaan fidu yoomiyyuu taanaan. Nuni akka lammii tokkotti jiraanna barataan keenya du'uu hin qabu dubartiin keenya du'uu hin qabdu
ha ha biratti gudeedamu qabdu namni mana baye halkan seera male hidamu badun qabu kundogo gora ajechan kun harato nurra dabbate ummanni abbatti matu falada be male duaf dararamu kun ummanni sinjallate mi harato nurra dabbate gamachu sain dendeñunut qamni amma bulchan jira jerus addabase kana tu qama kana rakko gayisse enjir qamni didanis kana godu ifa base enna tu kana godu enjir Nami ummani kana giddu tirakate ummani lafasenu lafalitu dabe amma deme of baka wa gara faladabe amma ciise du utti gaira kale sedinga dakani qeron kenye kararati lubbu sa warega ture lubbu numa tawromo warega menida aras ummani kenye lubbu sa kani warega menida ajechan akamale ummata kenye ratti gaajuru kun kara sirin tane tin akate imbe kama uma wanta ballesni goruma kenye duwada gafachun mo ajechan to gaaf mirga gaafachuun muharra nama barati gaaf mirga gaafata kun mu ajjeecha fiduun dandeu reebbicha fiduun dandeu namoonni baayeen reebbichaatiin kusilataniiru nam baayeen mana galaa jira nam baayee du'eer barataa yuunivarsiitii bahe hara mataasa boqonnaa argachaan jiru kaan adamfamaa jira kaan wonnoo taa'aa jira wanti dubbatamu baay'ee kanaaf mootummaan xiyyeeffannoo laatee araarama akka buusu walitti dhufeenyi guddaan akka uumamu barbaanna jechuudha nam tokko nama ajjeese taanaan yakka sanaaf itti gaafatamaa jechaadha kuni qaama kan birattu qaama eessa birattu qaama biyya bulchi birattis qaama jiraata birattis qaama kan birattu namni yakka hojjete yakka salphaas yakka ulfaata isaa hojjetu seeraan gaafatamuu qaba ammas lammiin oromoo iddoo biraa jiraatu sagalee wallaggaas ta'uu qaba. Dhaamsani qabu uummata Oromoof wal bira dhaabbachuu qabdu lagaan gandaan korniyaadhaan wal qooduun otoo hin taane wal bira dhaabbachuun yeroon kun yerootti rakkina keessaa dararama keessaa ari'atama keessaa yerootti wal baasnu yeroo kana waan ta'eedhaaf lammiin keenya lammiin Oromoo lafa kamirrayyuu kan jiru tokkummaansaa cimu qabaa wal laggeeffachuu qabaa wal hubachuu qabaa wal xiinxaluu qabaa yaada walii fudhachuu qabaa wal tuffachuu hin qabu wal qooduu hin qabu qoodiinsa kamiyyuu gidduu galuu hin qabu. Oromoon yeroo jabduu kanatti daangaa quba wal qabaachuu qabaa jedhan namoonni OMNiif yaada isaanii kennan. Namoonni yaada kennan tokkummaan Oromoo waa hundaaf falaa jedhanii jiru. Lammaa Huseentu yaada isaanii qindeesse. Birmachuu irratti illee walakkeekichuu irratti waan guddaa waan ta'eef kanatu hojjetaa jirraa hundinuu bakkuma jirutti kan hojjechuu qaba jedhanii yaada. Ani tokkummaa Oromootiif carraa kanaan. Waan dhufe fakkaannee fiigootoo hin taane waan qabatamaan lafarra jiru fakkaannee otoo deemne waan bayeessa waan namni godhuuf gochuun irra jiraatu nuti akka saba tokkootti wanti gochuu qabnu duwwaa gochuutu irra jiraata waan jiru hin qabu ergaa akkasii hin qabu. Tokkummaan akka dhugaa dubbachuuf yoo ta'e akka Oromoo qofaaf utuu hin taane akka biyyaatiif akka alamaatu tokkummaan barbaachisaa eenyuuf yoo tokkummaan hin jiraatin nagummaan hin jiraatu. Yoo nageenyi immoo hin jiraatin jireenyi hin jiru jechaa dhugaa dubbachuu gabaabinummaa kun akka walii galaatti akka Oromootti immoo Oromoon naannoo walirraa faffagaatu malee tokkuma Oromoon kanaaf Oromoon yeroo kanas akkuma itti hundinuu akkuma hubannaa gaarii qabu naannoodhaan amantiidhaan wal qooduu nurra hin jiru Oromoon Oromoodha Oromoon lama hin jiru. Tokkummaan Oromoo laga waan nu ceesisuuf tokkummaa keenya jabeessuuf Finfinnee irraa kaanee shaashamannee kan dhufne tokkummaa keenya agarsiisuuf cinaa jirra jajjabeessuuf as keenya waan ta'eef tokkummaa keenya labsuuf as geenye jechuudha. Oromummaa keenyaa beeknu eenyunu Oromummaa keenya beeknaani eenyunu tuqe jechaadha. Duuni Oromoo kuni hanga yoomitti akka raawwatu walii isaa wallaalle mootummaan maal akka yaadaa jiru ibsanuu gochuutu danda'e gaarii tureenya. Magaalaa Hararitti namoonni haalan beekamneen ajjeefamaa jiru jedhan jiraattonni maatiin OMNiif yaada isaanii kennan gidduu kanas namatu nu jala ajjeefamee jedhanii jiru. Mootummaan naannoo Harar immoo nageenya lammiilee mirkaneessuufin hojjetaa jira jedhe Odii Musaa dabalata qaba. Magaalaa Harar keessatti yakki guyyaa irraan guyyaatti raawwatamaa jiru hawaasa magaalicha iddoo nageenyaa keessatti kuffisee akka jiru namoonni Oromiyaa miidiyaa neetworkii dubbise ni himu. Buuruma kanaan namni obbo Abdii Ibrahim Yusuf jedhamu gaafa guyyaa dheengaddaa qaama yeroodhaaf eenyummaan isaa hin beekamneen ajjeefamuudhaan hospitaala riifeeraala hiyoota faanaatti darbamee jira jechuudhaan maatiif firoottan isaa komachaatii jiru. Bulchanii oolchanii guyyaa kan. Fidanii yoodfaana hospitaala jedhamu san fidanii nuu kaayanii nama keenya
Khaisan nuti ni min jolen acce khe so jottu jottoni de jolen narsechu dawwalte namakkana namay jambitu akkana azjira yani nuti mani jaha nyeto ko timani akasi demani deme deke mi lakh yano gunnar ke obale sakhiyanate matin obabdi Ibrahim Yusuf motumman yakka jecha lubbu namaratti yero ragare yerotti nanicha ke satti rawwata majru dabsi sudan Olantum masera nanicha kesati mirkanei sun den denyes jechuran koma chati jurum. Motum mana gare motum mambein motum mawan ta kwan wuro juruna gare wan fitu male kurban sana maka kan lubu ta dabe kesena dabe mbekam. Osoni fi motum maka jiral ta te bijet tiral te kudre kesate karan to. Oro mum ma saati fi duwe male mukurban kun mwan biram bale sen kam. Tumura ratis matin obabdi Ibrahim Yusuf. Nanno Harari keessatti namoota yakka jecha lubbu namarratti raawwachaa jiran kana mootummaan baasuudhaan olaantummaa seeraa naannicha keessatti mirkaneessuu akka qabu gaafataniiti jiru. Yoonii fi gareedhaan ijaaramee warra buddunii lubbuu namaa ajjechaadhaan lubbuu namaa tana duraas hedduu jira wanni kanaatun hedduu jira waashaan san waashaa jajjabduudha waashaa cimtuudha ilma namaatiif waan faayidaa hin qabne jecha wanni san mootummaa yoo hajiraattu taate. Wan san tarkaafi ejjennoo jajjabduutti fudhattee dhabamsiifte malee gaaga'ame hedduu hammaa dura ga'ee fi haganaa ga'uus hedduutu jira yaada jechuudha. Tarkaanfi irra fudhachuu qabdii mootummaan karaa isaatiin jajjabeessite irra fudhachuu qabdii jechuu yaada jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi nageenya mootummaa naannoo Harari obbo Naasir Yuyyaa Mogame isaaniitiin mootummaan naannichaa yeroo kamiyyuu caalaa nageenya lammiiwwaniitiif hawaasa naannichaa eeguudhaaf. Qophii ta'uudha dubbatu. Yaaddoon uummata keenyaa sirriidha. Lubbuun namaa waggaa baatu yaaddoo qaba. Yaaddoo kanarraa hambisuudhaaf ammoo arrallee kana kan laalaa jiru. Wanni kursii kanarra teenyuuf nagee amansiisaa itti fufinsa qabuu fi hawaasa nageenyisaa eegame uumuudha. Hawaasa nageenyisaa tasgabbaa'ee yeroo fedhe bahee bobbee galu uumuudha. Caasaa akkanaati kan ijaaruu qabnus kana kan lafa qabsiisuu qabnus jennee ejjennoon akka biiroo keenyatti. Gabaasa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii qophaa'eef Uudii Muusaatii Harar irraa himu. Oduun keenya guyyaarraa kana fakkaata ture sagantaawwan ooyimman nafan waliin turtii gaarii.